Markaz Abdallah ibn Abbaas, barsiisaan markazaa Ziyaad Baalee, urjiiwwan abdii borii guyyaa eebba keessanii baga geessan, baga geenye. Markazn Abdallah ibn Abbaas beekumsaan dachii ijaara, diiniidhaan daandii nuuf saaqee ummattoota nuuf baraara. Ifaan beekumsa bareedaan achirraa ife hawaasaaf, dhalootaaf daandii akeekee kara beekumsaa bobbaasa. Markazn Abdallah ibn Abbaas beekumsaan dachii ijaara, diiniidhaan daandii nuuf saaqee ummattoota nuuf baraara. Ifaan beekumsa bareedaan achirraa ife hawaasaaf, dhalootaaf daandii akeekee kara beekumsaa bobbaasa. Yaa burqaa qarooma diinii kan Rabbiin kalqii badhaasee, daandii beekumsaa nu kaahee kan wallaalummaa nu baasee, faayamaa taliila gaarii seera yoomillee hin moofne, bartiksaan isaa Rahmaanii qulqullaa yaadhan xuruufne. Markazn Abdallah ibn Abbaas beekumsaan dachii ijaara, diiniidhaan daandii nuuf saaqee ummattoota nuuf baraara. Ifaan beekumsa bareedaan achirraa ife hawaasaaf, dhalootaaf daandii akeekee kara beekumsaa bobbaasa. Markazn Abdallah ibn Abbaas beekumsaan dachii ijaara, diiniidhaan daandii nuuf saaqee ummattoota nuuf baraara. Ifaan beekumsa bareedaan achirraa ife hawaasaaf, dhalootaaf daandii akeekee kara beekumsaa bobbaasa. Iddoo beekumsa diin Rabbii yaa caayaa burqaa hayyoota kan galmaan gahuudhaaf deemu fuudheetii waadaa abboota. Diiniidhaan sammuu bareechee beekumsaan dhaloota jiisa, bal'isee karaa nuuf saaqee seera Khaaliqaa barsiisa. Iddoo beekumsa diin Rabbii yaa caayaa burqaa hayyoota kan galmaan gahuudhaaf deemu fudhatee waadaa abboota. Diiniidhaan sammuu bareechee beekumsaan dhaloota jiisaa, bal'isee karaa nuuf saaqee seera Khaaliqa barsiisa. Markazn Abdallah ibn Abbaas beekumsaan dachii ijaara, diiniidhaan daandii nuuf saaqee ummattoota nuuf baraara. Ifaan beekumsa bareedaan achirraa ife hawaasaaf, dhalootaaf daandii akeekee kara beekumsaa bobbaasa. Markazn Abdallah ibn Abbaas beekumsaan dachii ijaara, diiniidhaan daandii nuuf saaqee ummattoota nuuf baraara. Ifaan beekumsa bareedaan achirraa ife hawaasaaf, dhalootaaf daandii akeekee kara beekumsaa bobbaasa. Bar Ustaaz Ziyaadii Baalee, barsiisaa diinii Islaamaa, isintuu dhaloota buusee akeekee daandii qaroomaa. Xiqqaa fi guddaa barsiiftee kan kalee miidhe wallaalli, ilmaan diiniidhaan ijaartee haa toluuf bareedee haalli. Hojjettee hojii bareedaa kan keeyriin isaa dachaadha, beekumsaan ilmaan ijaartee taatee fi haadhaaf abbaadha. Waanyoo fi hisdii haxaa'ee daandii keetirraa haa kaasu, siif galchee Rabbiin jazaa kee jannataan si haa badhaasu. Hojjettee hojii bareedaa kan keeyriin isaa dachaadha. Beekumsaan ilmaan ijaartee taatee fi haadhaaf abbaadha. Waanyoo fi hisdii haxaa'ee daandii keetirra haa kaasu. Siif galchee Rabbiin jazaa kee jannataan si haa badhaasu. Markazna Abdallaa ibnu Abbaas beekumsaan dachii ijaara. Diiniidhaan daandii nuuf saaqee ummattoota nuuf baraara. Ifaan beekumsa bareedaan achirraa ife hawaasa dhalootaaf daandii akeekee kara beekumsaa bobbaasa. Markazna Abdallaa ibnu Abbaas beekumsaan dachii ijaara. Diiniidhaan daandii nuuf saaqee ummattoota nuuf baraara. Ifaan beekumsa bareedaan achirraa ife hawaasa dhalootaaf daandii akeekee kara beekumsaa bobbaasa. Yaa barsiisota diin Rabbii agartuu hawaasaa qaroo isin yaa kaadimman diinii kan Rabbiin bareeche jiru beekumsaan qaroomsitanii biyya baaftan wallaalarraa karaa diin Rabbii yaamtanii hawaasaaf fiddanii carraa tawhidaan bareechitanii biyyarraa wallaala dhiqaa diin Rabbii harka keettanii ol'aantuu jecha Khaaliqaa dalagaan keessan guddaadha waa lakkaayamee hin dhumne isinii haa kennu Rabbii toltuu daangaan hin beekamne. Yaa barsiisota diin Rabbii agartuu hawaasaa qaroo isin yaa kaadimman diinii kan Rabbiin bareecheef jiru beekumsaan qaroomsitanii biyya baaftan wallaalarraa karaa diin Rabbii yaamtanii hawaasaaf fiddanii carraa tawhidaan bareechitanii biyyarraa wallaala dhiqaa diin Rabbii harka keettanii ol'aantuu jecha Khaaliqaa dalaggaan keessan guddaadha waa laakkayamee hin dhumne isinii haa kennu Rabbii toltuu daangaan hin beekamne. Markazna Abdallaa ibnu Abbaas beekumsaan dachii ijaara diiniidhaan daandii nuuf saaqee ummattoota nuuf baraara. Ifaan beekumsa bareedaan achirraa ife hawaasa dhalootaaf daandii akeekee kara beekumsaa bobbaasa. Markazna Abdallaa ibnu Abbaas beekumsaan dachii ijaara diiniidhaan daandii nuuf saaqee ummattoota nuuf baraara. Ifaan beekumsa bareedaan achirraa ife hawaasa dhalootaaf daandii akeekee kara beekumsaa bobbaasa. Kolleejjii khayriif dhaabbatee kan diiniidhaan daandii banuu burqaan diinii sirraa maddaa bar bu'aa keetitu danuu beekumsaan kaayamee tolee diiniidhaan dhaabbatee cimee hayyootaa fi beekaa waliin kan hundaa'e bu'uureffame beekumsaan qaroomu wayyaa barnootaaf yeroonsaa ammaa jettanii barsiisaa jirtu dhalli haadha qabuuf galma. Markaz Abdallah ibn Abbaas barsiisaan markazaa Ziyaad Baalee urjiiwwan abdii borii guyyaa eebba keessanii baga geessan baga geenye. Markazna Abdallah ibn Abbaas beekumsaan dachii ijaara diiniidhaan daandii nuuf saaqee ummattoota nuuf baraara. Ifaan beekumsa bareedaan achirraa ife hawaasa dhalootaaf daandii akeekee kara beekumsaa bobbaasa. Markazna Abdallah ibn Abbaas beekumsaan dachii ijaara diiniidhaan daandii nuuf saaqee ummattoota nuuf baraara. Ifaan beekumsa bareedaan achirraa ife hawaasa dhalootaaf daandii akeekee kara beekumsaa bobbaasa.